Dhaabbata kee ka ati salaataa jirtu kana bakka mataa keetiin ati sujuuda buutu san irraa jalqabee, bakka ati luka kee dhaabbattu osoo hin taane, bakka mataa keetiin ati sujuuda buutu, mawdi'a sujuuda keetii san irraa jalqabee ciqilee tokko itti dabalattee achi booda sararatta yookaan ammoo achi booda waa kaayatta. Yoo bakka ati kaayatte san, fakkeenyaaf waan tokko kaayatte, bakka sujuuda keetii san irraa hanga ciqilee tokko yookaan hanga fakkeenya kooraa tokko achi fageessite waa kaayatte, yeroo ati kaayatte dhufee wanni biraa, namni jidduu kana dhufee bahe, dubartii jidduu kana dhufee bahe, harre jidduu kana dhufe, sareetu jidduu kana dhufe, meeshaa fe'e haa ta'u, jidduu kana yoo dhufe ofirraa deebisuu hin dandeetta. Yoo ati cal'istee tumaan jidduu kana ka ba'u taate, salaanni kee dhiibbaa qabaa jechuudha. Yoo asiin dabre hoo rakkoo hin qabu. Bakka ati sattaratti san booda yoo ka dabru taate dhiibbaa sirratti hin godhuu jechuu. Baarakallahu fiikum. Suni kanaan tahee mas'alaan tun mas'alaa khilaafaati. Yoo dubartiin nama afoo baate yookaan saree yookaan ammoo harree yoo ka nama afoo baate, salaanni nama sanii hin cabamoo hin cabuu irratti mas'alaa khilaafaati. Jumhuuri ulamaa rahimahumullahu ta'ala salaanni nama wantoonni sadiin kun afoo dabree ni cabaa jechuu osoo hin taane, ajriin isaa irraa hir'ataa jedhan gariin ulamaa'ii rahimahullahu ta'ala. Gariin isaanii ammoo ni cabaa jedhan hadiisuma kana. Warri lakki hin cabuu warri jedhan hadiisa Aishaa tokko daliila godhatan. Hadiisni biraallee hedduutu jira. Hadiisni suni Aishaa radiyallahu anha wardaa hadiis rasuula rabbii akkaataa salaata isaanii ka leeyli yeroo dubbattu, mana isiititti ani rasuula rabbii dura rafaa jette. Bakki xiqqoo waan ta'eef, akka nuti amma bakka bal'aa raaxaa qabnu kana osoo hin taane, jireenyuma xiqqoo akka basiixa keessa jiraatanii, rasuulli asuma salaatanii asuma rafan. Ol kaanii osoo isaan salaataa jiran Aishaan luka as dheereffatte. Yeroo sujuuda bu'uu barbaadan luka Aishaa tana mushuushanii Aishaan ol deeffatti. Yeroo isaan ol ka'anii aaya Qur'aanaa qara'an Aishaan luka ofii gad diriirfatti rafaa. Osoo amma gaa dubartii yoo nama afoo dabarte salaata hin cabsitiin sun ka salaata guutumattuu namarraa balleessitii ka ta'u taate, silaa rasuulli yoo of afotti dhiisanii hin dhiisan. Maal jechuun, salaata namaa kana ajrii isaa yookaan ammoo ajrii namaa guutamtee namaa hin argamtu, ajriin isaa hin hir'ataa jechuu malee salaanni guutumattuu baddee namni sun salaata irra deebisi jechuudha miti jedhan. Gariin ulamaa'ii rahimahullahu ta'ala akkasuma hadiisa tokko keessatti sahaabtichi tokko radiyallahu anhu waan jedhe, gaafa tokko rasuula rabbiititti dhufee osoo isaan jamaadhaan salaachisaa jedhan, harree rasuula rabbii duratti hidhadhee salaata seenee jedhe. Harreen kun dhufee jama'aa keessa deemee jedhe, saffii keessa. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam walam yunkir alayya, waan kana narratti hin mormine, maa akkas goota yookaan ammoo sahabaadhaan ka'aa salaata keessan deebisaa hin jenneeni jechuu. Baarakallahu fiikum. Asitti amma gaa wanni tokko, wanni as durallee qabxii kana irraa dubbadhe, gara daqiiqaa 20 olii irraa qabxii Umdatul Ahkaam keessa irraa dubbadhee jira. Harree fi saree akkasuma dubartii waliif fakkeessuu kana keessatti warri garii, warri sammuun isaanii hin dalayne, warri aqliin isaanii gabaabaa yookaan immoo warri shari'ama islaamaa kana qofa addatti akka waan diinaa wayiitiin ilaaluu barbaadan waan jedhan, shari'aan islaamaa harree fi saree dubartii waliif fakkeessee salaata cabsiti jedha. Lakki, akkasii miti wanni. Hujii ati hojjettutu yookaan ammoo waan san qaraa'ina waan san walitti fidutu waan san walitti fidee dubbachiisa malee ilmi namaa saree fakkaata jechuudha miti. Ilmi namaa akka harreeti jechuudha miti. Sareen maaliif salaata cabsitee nan rasuulli fa innahu shayxaanun jedhe, sareen gurraachi shayxaana jedhe, shayxaana nama afoo dabreessaniif salaanni nama jalaa cabaa jedhan. Dubartiin hoo nama waswaasti. Namni osoo salaanni kun salaata ibaadaati, khushuu'a, qalbii tee waan hundarraa tashwiisha gooteetiniin rabbiin afoo dhaabattee salaataa jirta. Yoo dubartiin takka si afoo as dabarte, yookaan bareedina isii yookaan dhaabbata isii yookaan rifeensa isii yookaan hafuura shittoo isii yookaan ammoo homa wahiittu ati uf dura laalaa jirtaa si wanta godha. Salaata itti aanu san guutuu isaa tashwiishaan salaata jechuudha. Gaaf san salaanni kee yoo niyyaan achi hin jiraatin, yoo dubartii si tare maal ta'a? Salaanni kun sirraa badee jira jechuudha. Sareen shayxaana jedhan, harreen illee inna ankara al-aswaati la sawtul hamiir jedhame Rabbi subhaanahu wa ta'ala hin iyyaa. Keessattuu harreen gariin fasaada heddummaata, waan badaa hojjeta, wal kora sareen harree saniif, sareen ammoo inni matammaan isaatu shayxaana, dubartiin ammoo nama waswaasti. Dhiibbaa nama salaatu irratti qaburratti jedhan malee rasuuli sallallahu alaihi wasallam dubartii fi harreetu wal qixa jechuudha miti. Isinii galee? Kanaafi masalaa sana akkasitti haa hubannu jechuu. Baarakallahu fiikum. Yani wanni kun wal qixaa yookaan ammoo walitti fakkeessuu wanta osoo hin taane, gahee wanni sun nama salaatu kana irratti dhiibbaa inni geessu. Isinii galee? Nama garii kan yoo sareen isa afoo achi dabarti qaamni isaa guutuun hollatu jira. Sii galee? Sanii fi Rasuulli sallallahu alaihi wasallam wanni kun salaata namaa namarraa cabsitii jedhan malee jarri kunniin wal qixa yookaan wal fakkaata jechuudha miti. Laa waliyaadu billaah. Kun warra sammuun isaanii gabaabsee waa yaadutu yookaan immoo hadiisa Rasuulaa hin fahamintu akkasii yaada malee, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala walaqad karramnaa banii aadama wa faddalnaahum alaa kathiirin mimman khalaqnaa tafdiilaa jedha. Ilmaan Aadam hunda isaanii ni kabajneedha banii Aadam. Banii Aadam keessaa dubartiin tokko jechuudha. Annisaa'u shaqaa'iqu rijaalii mire. Suuraan Nisaa'i jedhee suuraa waa'ee dubartii suuratu rijaal hin jedhu Quraana keessa, suuratu Nisaa'i jedhee suuraa waa'ee Maryam, gabroota Rabbi tan akka Aasiyaadha. Qisasa hedduu tan gabrutti innal muslimiina wal muslimaat wal mu'miniina wal mu'minaat, mu'minaa fi mu'mintittii, muslimaa fi muslimittii, qaanita dhiira soomuu fi dubartii soomtu jedhee Rabbi subhaanahu wa ta'aala wal afoo fideetiin hin oofa malee, Rabbi subhaanahu wa ta'aala wanni yookaan dubartii addatti shari'aan Islaamaa laaltee jechuun hin jiru jechuu as keessa. Waan dhiibbaa namarraan gahu saniif salaanni namaa, wanni ati salaataa jirtuuf Rabbiin afoo dhaabataa jirta. Waan kana yoo argite immoo qalbiin ilma namaa, ati qalbii tee qofa laaltee hadiisa kana hin fassarattu beeke immoo. Gaalibatti ilaalti shari'aan Islaamaa waan nama dhuunfaa. Fakkeenyaaf, nama qaamni isaatu hin sochaane, ka shahwamayyuu waan jedhamu hin qabne tokkoof jecha addatti nama kanaaf hadiisa wayii addatti hin uumtu shari'aan Islaamaa. Waan gaaliba waliigalatti nama shaagalu irraa dubbatte. Nama 50 as fiddee dubartiin afoo yoo achi baate, nama 50 kana keessaa nama muraasa, nama shan, nama jaha baasuu hin dandeettu, nama qalbiin isaa tashwiisha hin taane. Garuu nama 50 as dhaabdee osoo namni dhiiraa wahii akkana isa afoo achi bahe nam tokkochuyyuu hin yaadatu. Maaliif? Shaytaan illee namarra jiraami, ni tashwiisha ta'a jechuu namni. Saniif shari'aan Islaamaa waan nama tokkoo, waan nama lamaa, anama dubartiin feetti na afoo hin daba yoo dabarte ani salaata Rabbii keessatti ani niyyaayyuu hin godhu yoo jette, suni maashaallah, Rabbitu si laaffise. Walaakinnahu gaalibatti heddumminaan dubartiin nama afoo deemuun salaata keessatti qalbii tashwiisha nama godhaa jechuu, baarakallahu fiikum. Shari'aan Islaamaa kan waliigalaa heddummina san laalti malee waan fardiin nam tokko, namni lama yookaan waan addaa wahii dantaa dubartiirraa hin qabne, oma rakkoo hin qabu jedhu san hin laaltu shari'aan Islaamaa. Suni naadira, wannaadiru laa hukma lahu jedha warri usuliyyoota, baarakallahu fiikum. Yani laa hukma lahu, hukmii takkallee hin qabu jechuun nuulii zeeroo tahaa osoo hin taane, aghlabiyyaa santu wanni aqallii san ukkaamsee irra taa'a jechuu, baarakallahu fiikum. Shanaffaa, kashful awrati amdan, beekaa wanni salaata namarraa balleessu keessaa tokko beekaa satri ofirraa baasuudha.